Kun Radio Sagalee Oromooti. Raadiyoon Sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 hamma 7 walakkaatti kan isiniif darbu. Tamsaasni dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun Raadiyoo Sagalee Oromooti. Dhaggeeffattoota keenyaa kabajamoo kun qophii keenya amajjii 7 bara 2015ti. Warra ayyaana qillee kabajan baga ittiin sin ga'e. Har'a tibbanaaf mala jireenyaa qabna. Tibbanaan sochii qeerroo bilisummaa fi haala Oromiyaa irratti kan xiyyeeffatedha. Mala jireenyaa keessatti qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gahee waraana bilisummaa Oromoo fi hirmaannaa uummataa irratti qophii qophaa'etu isiniif dhiyaata. Dursa kan dhiyaatu oduudha. Kan isin keessummeessu Lalisee Odaajooti amma oduu har'aaf gara dhaabasaa jiraattiin isin dabarsa. Anna basaa waqjiraate akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya oduu saati kanaaf qabnu sin dhageessisaa dursa matoota oduu. Ayyaanni waraana bilisummaa Oromoo kabajamuun itti fufee OPDO keessatti mormiin akka ka'e beekame. Gaambeellaaf Beenishaangul keessatti ajaji addaa darbuun dhaga'ame. Amma oduu bal'inaan. Ayyaanni waraana bilisummaa Oromoof barri haaraan ammallee kabajamuun itti fufee akka jiru beekame. Oduun biyyoota garaagaraarraa nugaa jiru akka addeessutti hawaasa Oromoo biyya jiru keessatti wal ga'uun ayyaana guyyaa waraana bilisummaa Oromoo kana sirnaa'oon kabajachuutti jiran. Oduun Minisootaarraa nuga'e akka addeessutti hawaasa Oromoo Minisootaa walitti dhufuudhaan guyyaa waraana bilisummaa Oromoo kana haamlee guddaadhaan kabajataniiru. Ayyaana kana irratti faaruuf walleen hawaasa jajjabeessan kan dhiyaatan yoo ta'u dhalooti haarawaan illee qabsoo kana dhaloota ittaanutti hin dabarsinu jechuudhaan waadaa galaniiru. Ayyaana kana irratti seenaa ayyaanichaa ilaalchisee ibsi kan kenname yoo ta'u gargaarsi waraana bilisummaa Oromoo jabeessuuf oolullee akka arjoomame oduun achirraa ba'e ni addeessa. Guyyaa waraana bilisummaa Oromoof barri haaraa kun magaalaa Denver, Colorado keessatti sirna ho'aan akka kabajame beekameera. Ayyaana kana irrattis Oromoon mirga qabsoon argate jabeeffatee bilisummaa isaa gonfachuuf adda bilisummaa Oromoo cina akka hiriiru gaafatameera. Ayyaanni kun Awurooppaa keessaa Switzerland keessatti amajjii 4 akka kabajame beekameera. Miseensota OPDO gidduutti wal dhabdeef wal shakkiin uumame akka jiru beekame. Maddeen keenya akka ibsanitti wal dhabdeen kun garee Muktaar Kadiriif garee Abbaa Duulaa jedhamuun wal ijaaraa fi wal mormaa jiran. Akka odeessi keenya ibsutti filannoo ittaanu irratti Abbaa Duulaa gara pirezidaantii naannootti deebisuuf warri barbaadan kanneen gurgurtaa lafarraa duroomuuf fedhii guddaa qaban ta'uu keessa beektonni himaniiru. Gareen Muktaar immoo kanneen Ihaadigif amanamaa ta'uun jireenya isaanii qajeelfachuuf tattaaffatan ta'uu odeessi kun dabalee addeesseera. Gama biraatiin ibsa Abbaan Duulaa biyya Saawud Arabiyaatti Oromootaaf kenne OPDO keessatti mormiif dallansuu akka kaase beekame. Miseensonni OPDO ciccimoon ibsa kennaniin Abbaan Duulaa waan Tigreen amane akkamiin haalee kashilabbootaan dhume ittiin jedha jechuudhaan mufannaa isaanii ibsaa jiran. Dhumaatii Tigroonni amanan Abbaan Duulaa garuu kanneen dhuman kashilabboota jechuun gumaa barattoota Oromoo otoo mirga saba isaaniif falmanii kufanii gatii dhabsiisuuf yaaluunsaa Oromoota hedduullee akka dallansiisee jiru beekameera. Abbaan Duulaa Oromoodhaaf gaachana warri jedhanis hedduu akkatti qaana'an oduun kun dabalee ibseera. Mootummaan Ihaadig bulchiinsa Gaambeellaaf Beenishaangul keessaa namoota isa morkan hidha akka jiru dhaga'ame. Oduun Beenishaangul Gumuz irraa nuga'e akka ibsutti hooggantooti godinichaa 26 hidhaa waggaa 6 fi baatii 6 akka adabaman godhameera jedha. Odeessi mana murtii olaanaa federaalaa wabeeffachuudhaan nuga'e akka ibsutti namooti kunneen kan hidhaman naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kamaashii aanaa Yaasoo keessaa jiraattota saba Amaaraa buqqifaman sababeeffachuudhaani. Haa ta'utii jiraattonni kunneen kan buqqifaman imaammata Ihaadigiin ta'uu keessa beektonni himaniiru. Himannaan kan itti dhiyaate bulchaan godina Kamaashii waltajjii Bogaaloo dabalate namoota 26 hidhaan adabuun immoo namooti kunneen kan Ihaadigii morman ta'anii argamuudha jedha oduun kun. Aluma wal fakkaatuun Gaambeellaa keessattis ajajaa humna addaa dabalate hooggantoota 17 namooti biroo 20 hidhamanii akka jiran beekame. Namoonni kunneen kan hidhamanis wal dhabdee naannicha keessatti ka'een haa jedhamu iyyuu malee yeroo ammaa keessatti naannicha keessatti kanneen Ihaadigii morman ta'uu odeessi kun dabalee addeesseera. Haala kanarraa ka'uun Ihaadig yeroo ammaa kana Beenishaanguliif naannoo Gaambeellaa addatti to'achaa fi bulchaa akka jiru beekameera. Oduu amma nu ga'e. Itoophiyaan lammiilee biyyoota alaa 5 Finfinnee keessatti ukkaamsite.
Poolisiin federaalaa lammiilee biyya alaa kunneen kan qabe naannoo Booleetti ta'uu ijaan argitoonni nu ibsaniiru. Namooti kunneen lammiilee biyya kamii akka ta'e oduun kun waan ibseen qabu. Ayyaana qillee kabajamaa jiru sababeeffachuun poolisiin federaalaa haala addaatiin naannoo Finfinnee fi masaraa mootummaa eegaa akka jiru warreen argannu dhaamaniiru. Bal'ina isaa akka oduu arganneen sinii dhiyeessina. Oduun har'aaf qabnu kanuma qophii hafe waliin nagaannu tura. Qophii tibbanaa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya, kun qophii tibbanaa kan jalqabaa bara kanaati. Baga nagaan bara haaraa geessanii barri kun kan fedhiin keessanitti isinii guutu, hawwiin keessanitti isinii milkaa'u akka ta'u isinii hawwaa. Amma qophii keenya irraa qabannee dhiyaanneerra. Qophiin keenya irraas Oromiyaa gara godina afuriitti xiyyeeffata. Jalqaba gara dhiya Oromiyaatiin godina Jimmaa fi godina Ilubbaa Booraa keessatti sochiin qeerroo bilisummaa Oromoo maal fakkaataa kan jedhu hoogganaa qeerroo godina sanaa dubbisneerra. Waraana mootummaa Itoophiyaa waa'ee uummata Oromoo keessattuu barattoota Oromoo godina lamaan sana keessaa fi waliigalatti sochiin qeerroo maal akka fakkaatu maalirratti akka xiyyeeffatu qophiin keenya jalqabaa asirratti xiyyeeffata. Akkuma beekamu waggaa guutuudhaa fi sochiin warraaqsa fincila diddaa garbummaa bifa qindaa'een biyyattii keessatti erga qabatee baatii eebilaarraa eegalee hooggansi qeerroo bilisummaa Oromoo ibsa baasuudhaan gaaffii bifa qindaa'een xiyyeeffannoo qopheeffachuudhaan mootummaa humnaan biyya bitaa jiru kan inni dura dhaabbatee warraaqsi kun mootummaa haala yaaddessaa fi haala sodaachisaa ija addunyaa fuulduratti kan eenyummaa mootummichaa isaatiin illee jimmachuun bakka warraaqsi kun irraa eegalee fi bakka haalaan bifa qindaa'een qabsoon irraa finiinaa turedha, ammas finiinaa jirudha. Kanaaf ammallee haalli jiru baay'ee haala jabaataa fi haala yaaddessaadha. Kanarraa ka'uudhaan magaalaan Jimmaa fi yuunivarsiitiin Jimmaa humnaan kan inni qabamee jiru humna waraanaatti. Magaalicha keessatti argamu mooraa waraana kutaa 12ffaa kan jedhamu kan waraana dhiyaa magaalaa Jimmaa keessatti argama. Waraanni kun yeroo barbaadetti illee mana namaallee cabsee nama ajjeesa. Rasaasa soddomaan as fuuldura dhiyeenyuma dargaggeessa tokko rasaasa soddomaan kan isaan reebanii ajjeesanii. Uummanni nagaadhaan bahee nagaadhaan galaan jiru. Barattoonni Oromoo ni raarfamu. Kan kun ta'uu danda'ee fi lafa sochiin jiru, lafa humni qeerroo jiru, lafa qeerroon haalaan ijaaramee qabsoo Oromoo finiinsaa jiru waan ta'eef mootummaan xiyyeeffannoo addaa irratti godhee qeerroo dura dhaabbachuudhaaf jedhee waraana bobbaasee humna basaasaa bobbaasee guyyoodha kaasanii sochiin bifa garaa garaatiin adeemsi sochii kan itti fufee jiru. Haala kanaan magaalittis dabalatee guutummaan godinichaa dhuunfatamee kan inni jiru haala kanaan. Amma namoonni hidhaa jiran yookaan barattoonni isaa ta'u hojjettoonni yookaan jiraattonni hidhamaniiru jiru yeroo dhiyootti. Barattoonni illee hidhaa kan jiran jiru, kan hiraarfamaa jiran jiru. Haala kana haalli jiru keessumatti iyyuu galgala sa'a lamaa booda daandiirra socho'uu hin dandeessu, uummanni socho'uu hin danda'u. Sakattaamaa sakkatta'insi bifa adda ta'een torbee lamaan bifa adda ta'een kan inni gaggeeffamu. Taaksiin magaalaa keessa jirullee yerootti dhaabanii sakattaan jira. Uummanni haala kanaan bifa baay'ee haala rakkisaadha. Mee barataa hidhamaniiru jettuu fi nama rasaasaan ajjeesame jedhee maqaa isaanii kaasuu dandeessa kan hidhameef kan du'e? Dargaggeessi kun jiraataan magaalaati. Kan inni ajjeefame akkoo isaa waliin uffata jiraatu mana bunaa wayii kan qabanidha. Waraanni halkan keessa naannoo isaatii torba akkas kan ta'u kan cabsee seenee rasaasaan reebe. Ijoolleen Oromoo baay'ee ijoolleen qaroo qabeeyyii ta'anii kan akka Dooktar Guutasaa Jaalataa kan jedhamu eebbaaf otoo jiruuti. Barataa Madiisiniiti. Barataa Madiisinii waggaa jahaffaadha. Ukkaanfamee keessa buuteensaa dhabamee duukaa buunee hordofaa turre. Haga ammaatti himanni tokkotu irratti hin dhiyaatiin balleessaan tokkotu irratti hin argamin mana hidhaa Maayikelaawwiidha kan inni jiru. Naannoo Ilubbaa Booraa hoo maaltu akkamidha? Yuunivarsiitiin Mattuu dararaan kun haaluma wal fakkaatuun kan inni jiru. Barattoonni humna waraanaatiin kan eegamanii. Ta'us gamtaan barattoota Oromoo kan irraa bifa wal cina dhaabbachuu
geessuutiin malee utuu akka duwwiitti ta'e dhalli namaa lafarrattuu lafa guuranii numa gara barbaadan geessuu danda'u. Tokkummaan barattoota Oromoo haalaan jabaachuu baay'ee haala mootummaan xiyyeeffannaa addaa godhee ijoollee Oromoo irratti bifa addaatiin hidhaan duula jechaa bukkaamsan gaggeessaa jiru kanarraa dandamachuun hin danda'amu. Haaluma wal qabatu kan jira barattoonni achis doorsifamaa jiru. Uummanni magaalaallee doorsifamaa jira. Magaalaan mattuu waraanaan kan inni qabamee jiru. Gama sanarraa haga asoosaatti konkolaataan bakka 3-4 kan inni dhaabbatee sakatta'amu. Yuunivarsiitiin asoosaas akkasuma barattoonni Oromoo kan haala rakkisaa keessa jiran. Mootummaa kanaanis wallaansu qabu kan inni barbaachise mirga dimokiraasii qofaa miti. Mirga uumamaan lafa irratti dhalate, qe'ee irratti dhalate, qabeenya irratti dhalate Oromoo keessa jiraachuu dadhabe. Biyya abbaa isaarra qabeenya isaarra jiraachuu dadhabe, dhalas guddifachuu dadhabe. Baratee lafa garaasaa gahuu dadhabe sana kan milkaa'uu danda'u bifa qindaa'ee fi akka ta'utti yoo gamtaadhaan sirna faashistii kan jala dhaabbate lafa yaade gahuu danda'a. Mirga isaas kabachiifachuu danda'a. Walis kabachiisuu danda'a. Sana waan taane qotee bulaadhaa, hojjetaadhaa, barataadhaa maal yoo hin jedhin Oromiyaan akka harka diinaan qabamee jira waan ta'eef haala yaaddessaa keessa waan jiruuf haalli yeroo ammaa kana keessa jiramuu fi sochiin gama dargaggootaatiin godhamu uummata gara tokkotti fidaa jira. Warra harka diinaa keessa jiran illee gara tokkotti fidaa jira. Kanaaf haalli jiru yoo Oromoon haala kanaan bifa dammaqinsa qabuun mirga isaa falmachuu irratti yoo wantumte yoo walitti dhaabbate yeroo gabaabaa keessatti bilisummaa kan isaa gonfachuu danda'a. Kanaaf akka warraaqsa sochii dargaggoota Oromootti bifa qindaa'ee fi haala mijatuu fi haala tolu haala uummata roga tokko wal duukaa heersisuun keessumattiyyuu barri dabarsine maal fakkaataa bara dabarsine keessa cimina akkamiitu jira dadhabinsa akkamiitu jira fuulduratti maaltu barbaachisaa barri haaraan amma itti seennu kun bifa maaliitiin ilaalamuu qaba isa jedhu irratti sochiin warraaqsa dargaggoota Oromoo xiinxala guddaadha kan inni gaggeessaa ture. Xiinxala kanarra dhaabbachuudhaan dhiyeenyatti uummata Oromootiif waamichi guddaan hin godhama. Uummanni Oromoo sagalee tokkoon bifa tokkoon haala wal fakkaatuun warraaqsa barbaachisuu fi warraaqsa madaalaa ta'e mootummaa abbaa irree kanarratti gaggeessuudhaan mirga isaa hin qaqqabsiifata. Sochii itti kan jiramu sochii nu kan nu barbaannu jijjiirama barbaanna. Jijjiirama fiduudhaan immoo haal duree jijjiirama fiduu danda'an irratti hojjechuudhaan isa kanarratti hojjechaadha ture sochiin hooggansi warraaqsaa qeerroo bilisummaa Oromoo. Dhaggeeffattoota keenya amma immoo kutaa lammaffaa qophii keenyaati. Qophii kanaan immoo yaadaan gara godina bahaa fi kibba bahaa Oromiyaa isin geessina. Dhiyeenya kana godina bahaa Oromiyaa keessattuu immoo bahaa Harargee kibba bahaatiin immoo Baalee keessa lolli ture jedhama. Lolli kunis Ogaadeenotatu hidhatanii mootummaatiin kan deeggaramu waraanni liyyuu poolis jedhamu Oromoo naannoo sanaa wararee lafarraa fudhateera namnis du'aniiru kan jedhu dhageenyaan gama sanatti bilbilee jechuudha. Naannoo Qumbiitti jiraataa akka ta'e tokko nama obbo Kamaal Shaafii jedhamu dubbisne haala isaa nama keessa beekanidha. Isaanis waa'ee isaa nutti muka jedhanii. Oromoon hormaata dhabdeetumaan dhuma jirti. Harargeen guutumatti warri soomaliidhaan walitti aanan tokkollee nu karakkoon hin qabne immoo keessaa Qumbii fi Maatii ila miidhagaa lola'aa baadhire karaa kana hidhee ogguma hidhee ajjeefamaa yoonii qabeenyi saamamaa jira. Innammaa kun yoom eegale inni dhumaa kun? Ture. Kuni ammaa kuni Qumbii dhamma kuni guddeenyuma kana kan nama lamaa taasiisanii waa ammallee namni wal eeggataa jiru ni uumalaana kun Qumbitti. Sababni lolaa maaliin inni Qumbii kunillee moo lafumaa akkuma daangaarraa? Lafuma. Amma lafni bakki fudhatameeru jira warri Ogaadeenii akka fudhatan lafni jira? Ganda kamidha? Araggaa sadii minuugat magaalaa minuuta aanaa Qumbiitti gad isaanii harkaa qabama. Ka achirra turan Oromoon akkam ta'an? Oromoon achi taatu hin jiru. Oromoon amma dhawaniituma humna mootummaadhaatiin deeggaramanii waraana liyyuu poolis jedhanii tokkoon deeggaramanii dura isaanuma kaafi gaabiyyaadha bakka duraan jiranidha. Oromoo nama buqqa'eera jechuudha lafa sanarraa. Lafa sanirra buqqaate. Eessa qubatanii jiran warri buqqa'an? Minoo magaalaa minooti ol
uumarraa qabee. Loonoo qabeenyoos waluma faana fudhatanii moo fudhatanii jalaa miliqan laata warri Oromoo? Qabeenyi amma saamame hin jiru yeroo duraa gaafa dura nu raawwatu tokko malee qabeenyi amma saamame hin jiru. Qabeenyaan amma biyya barbaadan dachiida barbaadanii barbuutinaan. Maal jedha OPDO yookaan bulchiinsi godina Harargee Bahaa'oo? Federaalaa beekaa federaalaa kaagama jedhanii wanni jaampanii wanti furmaanni godhachuu dadhabee garuu asirraan furmaanni godhamne. Federaalli immoo achi dhufee qubateera ree waraanni yookaan immoo poolisiin? Poolisiin nama xiqqaadhaa jira nama xiqqaa. Ka federaalaa moo ka Oromiyaa? Magaalummaan oolan eegan. Ka federaalaa moo? Gama Baaleettoo babal'ataa jira ka jedhu oduun jira quba qabdanii? Baalellee akkasumatti karaa aanaa beektootii fi aanaa sayyeenaatii fi kan isaatii fi rakkoonni ture iddoo kana. Hanga ammaatti lubbuun baheeru hammisaa beekamaa gamasii yookaan gamanaa? Beekamuun danda'u gaafa gattaa'ee booda himu malee ammaaf dhiyeenya kanaa keenyaa nama lamaa tumbar waan hin beeksifne namni hedduu. Dhaggeeffattoota keenya qophii keenya lamaan irrattiyyuu kan dhiyaasaa ta'u kan baha Oromiyaati irratti bulchiinsa godina Arfaniyyuu quunnamuudhaaf kan yaalle nu hin milkoofne. Godina Jimmaa, Elubbaa Booraa, Baalee fi Harargee Bahaatti deddeebinee bilbilee caffee Oromiyaattis deddeebinee kan yaalle torbee kana keessa nuuf hin milkoofne. Yoo arganne guyyaa biraa qabannee deebina. Qophii tibbanaa har'a kanumaan xumurreerraa waan waliin turtaniif galatooma an Dassoo Dulaati. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Dhaggeeffadhaa, hirmaadhaa. Kun qophii mala jireenyaa torbaanitti sa'aati kana isinii dhiyaatu akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya qophii keenyatti dhiyaadhaa. Qabsoon bilisummaa Oromoo gaafa hundeeffame kaasee bu'uurri isaas hundeensaas abdiinsaas waan tokko uummata Oromoo guddaa. Abdiin qabsaa'ota Oromoo taankii BM adagaan ittiin dhaadatu osoo hin taane uummata Oromoo bal'aadha. Har'aas taankiin keenya rajmaatiin keenya uummata Oromoo bal'aadha. Qabsoon bilisummaa Oromoos ta'e waraanni bilisummaa Oromoo galiin isaanii waan tokko qofaadha. Abbaa biyyummaa Oromoo mirkaneessuun nagaa fi misoomni dagaaginniif guddinni tasgabbaa'ee akka jiraatu gochuudha. Bilisummaaf nagaan garuu hawwiidhaan kan dhufu hin taane. Hedduun keenya nagaa barbaada. Waa'ee nagaa dubbanna. Nagaan dhuguma gaarii kan ilmi namaa hundi barbaadu. Nagaa garbummaa garuu hin barbaadu. Warri keenya akkasumatti hawwinu. Girrigirriidhumaan mirqaana horii gadi horiilee bilisummaan waan dhufte nutti fakkaatu. Soba bilisummaan fagoo wareegama hedduu nu gaafata. Wareegama lubbuu kan qabeenya, kan qaama keenya, kan dantaa keenya hunda wareeguu nu gaafata. Oromoon kanaaf qophii ta'uutu irra jira. Qabsoon bilisummaa Oromoo waggaa 40 dura ijaarame har'a kumaatamaan kan qabsoo kana biyya keessatti biyya alaatti biyya ollaatti finiinsan dhaloonni qubee dhalatanii yoo nagaaniiru. Dhaloonni qubee biyya keenya lafa keenya dabarsinee hin kenninu jechuun lubbuu isaanii qaalii wareegaa jiran. Bilisummaa Oromoof bakkayyuutti kufaa kuffisaa jiran. Kun immoo sadarkaa olaanaatti deemee akka firii holatuuf ilmaan Oromoo bakka jiranii gamtoomanii qabsoo isaanii finiinsuun isaanirraa eegama. Qabsoo keessatti gumaachi hawaasaa sadarkaa garaagaraatiin kan ilaalamu. Sadarkaa adda addaatti hawaasti keenya wal ijaarees ta'e matayyaadhaan wanti inni gumaachu bilisummaa Oromoo dhiyeessuuf fageessuu irratti ga'ee guddaa qaba. Keessaayyuu guyyaa yaadannoo godhanii kan akka guyyaa waraana bilisummaa Oromoo kabajuun jiruuf jireenya biyyaaf sabaa keessatti hiika addaa qabaata. Guyyaa waraanaa kana kabajuun takkaffaa waan nurra godhamuuf deeme kanaaf harkaan kennannu haga dandeenye wareegamneeti bilisa baana ka jedhu. Kabiraa waan keessa darban yeroo itti yaadatan warra waan kanaaf jecha ciincaa ta'an wareegaman maatii ofii dhiisanii rakkoo adda addaa irra bu'anii bilisummaa kana uummata Oromootiif fiduuf fakkeenya isaanii kana jenereeshinii dhufaaru kanatti dabarsuuf eentu motiveetii nu godha. Fakkeenya nu ta'a. Eentu jiruu gaarii dhiiseeti jiruu Oromoota bal'aaf rakkoo keessa bu'e ka jedhu istoorikaalii wannoo sanniin yeroo deebitee ilaaltu jenereeshinii ammaa kanaaf akka inni motiveetii ta'ee ka'eeti anillee akka ibaluu ta'anillee akka ibaluu saba kiyyaa waa godha jedhanii akka isaan wanna jedhan gargaaraa jechuudha. Kun ammoo yeroo amma uummanni maqaa kanaan deeggarsa amma barbaachisu kana ka yaadaa ta'ee
ta'ee beekumsa ta'ee horii ta'ee waan adda addaa gumaachaniiti woboo humna itti kennani. Kun ammoo warra garbicha godhaniiti nu horachuu barbaadaniif hin jirra hin dhiifne jabaanneeti waan keenya deeffachuuf deemna dhaamsa jedhullee erguuf hin gargaara jechuun waan hedduu jedhamuu hin danda'a gabaabamatti kana nafa. Gama biraatiin amma yeroo gargaarsa jedhamu amma ummati gargaarsa naa jedhamu maal fa'aa gochuu qaba bakka jirutti yookaan maaltirraa eegama sabarraa? Akka herregaati yoo keette namni Oromoo tokko waan Oromoo irraa waa dhidhisu dalaguu hin qabu. Waa itti eda'uu qaba malee. Amma waan amma waliigala Oromoof Oromiyaa jedhutu jira. Ka nafsee ofii wareeguu irraa jalqabeeti ka nama Oromoo ajjeesisu yoo fudhatte namni martuu warra namni kunniin martuu ka hatus ka cabsus ka nama ajjeesus ka Oromoo wareegamus martinuu yeroo bilisa itti bayan jedhameeti bilisummaan kun waan tokko itti godhamu jecha namni martuu bakka jirutti waa Oromoo irraa dhidhisuu hin qabu waa Oromoo eda'uu qaba. Akkamii eda'aa naannawa keessa jiru keessatti waan Oromoo itti eda'ani namuu yoo itti yaade beekuu hin danda'a. Irra caalaa ammoo yoo namni baay'een waan kanatti ka waa eda'u taate ka waan fudhanne ta'eeti Oromoo ka waa eda'u taate bilisummaa ariifachiisa jechuudha. Fakkeenyaaf bilisummaa waan akka miiliyoona tokkootitti yoo fudhatte yoo nama $5 kennu taate hagam akka bilisummaan fagoo nurraa jirtu laal. Yoo keessattuu warri hafan gariin warra achi 5 ati buufte tanaa fudhateeti duuba balleessu yoo ka ta'u taate bilisummaan tun baay'ee sirraa turtii jechuudha. Kanaaf uduu namni diinaa hojjetu kun diina jalaa yaa'e bilisummaan kun baay'ee dhiyaatti. Kaamuma hojjennu caalaallee uduu warri diinaa hojjetu diina jalaa ba'e bilisummatti dhiyaanna. Uduu namni diinaa hojjenne ka jiru kun ammoo waan haasa'u caalaa wanti inni dalagu baay'ate bilisummatti illee dhiyaanna jechuudha. Maalfa dalaganii maalfa godhanii waa hedduu godhuu danda'an. Tokko Oromummaa ofii waan adda addaa yaada Oromoo kana nyaachuun seenaa barachuu aadaa guddisuu maali kanneen wannoo kan kee ol eda'uu hin dandeetta. Namummaa kan kee akka Oromootitti akka wanti diinni sirra godhu kun si fudhatee siin hin deemne waan ittiin dhooggitu jechuudha. Akka kun amma immunization jedhanii nama ijoollee yeroo dhalattu limmoo waraananii akka dhibeen sun hin qabneef jechuudha. Dhibeen garbummaa akkas hin qabne waan adda addaa gooteeti resistaansii kan kee biildii godhuu hin dandeetta tokko akka nama tokkootittu. Ati akkas godhote jechuun namni martuu akkas godhe namni garbicha ta'ee taa'uu fedhii qabaatu baay'ee diqqaataa jechuudha. Kabiraa maal goota warri amma si bulchan kunniin qawwee qabanii waraana qawwee callaa miti ka diinagdeeti jira ka beekumsaati jira karaa maraanuu yoo hidhatte akka sabaatitti akka salphatti akka itti mo'attu si gargaara. Kanaaf uummanni namni martuu cinaa Oromoo dhaabachuu qaba. Hatta Oromoo callaa miti sabni adda addaa akka Oromiyaa keessa jirullee bilisummaan kun yeroo dhufu Oromoo callaa fi miti ka dhufu. Saboota achi keessa hin jiranillee nagayaan gayanii bayanii diinagdee ofii waan maraa akka salphatti akka guddisan gargaara. Maaliif warri amma biyya teenna fudhatee giddii irra taa'u kun warri armaan tureef warri amma jirullee yaanni dimokiraasii kun isaanii faayidaa hin qabu. Oromoon ammoo dimokiraasii hedduu jaalata. Jiruusaa keessa jira. Kanaaf sabni biraallee uummata Oromoo kanatu gargaare nu maraayyuu bilisummaan dhufteeti namni martuu kabajamee akka kunama biyya faranjii kana keessatti kabajamee mirgi isaa eeggamee fi hireen banamtee fi akka namaatti silaa itti jiraatu argachuu hin mala jedhee. Akka waliigalaatti amma bara ammaa kana waraanni hin barbaachisaa itti amanamaa waraanni bilisummaaf. Beeki dimokiraasiin kun waa itti nagadan malee biyyiti martuu biyyiti waraana hin qabne biyya jechuun hin dandeettu. Nama biraati eega jechuudha. Biyya amma warri waraanni isaanii jabaan taane waraana birra warra guddatee kana dhaqee eegaaf. Ati waan kan kee deeffachoo waan ittiin dandeettu. Nasa sallii qawwee ta'uu hin qabu. Humna jechuudha. Humnitu kun humna waan hojjettu kana amanuu ta'ee waan beekumsa jabaa qabaachuu ta'ee teknoolojii qabaachuu ta'ee diinagdee qabaachuu ta'ee waraana qawween kun amma jijjiirameera beektaa bifa hedduu qaba qawween amma ittiin loltu. Waggaa 5 waggaa 10 as deemu namni nu waliin lolu beeka roobootii wal lola akka qawweetitti. Kanaaf waraannin yoo hin jirre akka waa utubaan hin jirre jechuudha mana tokko. Mana tokko keessa utubaan hin jirre maagarrifa maaliinfa kunniin balballi maskootiin maaliin kunniin waa bu'aa hin qabu.
utubaani waraana takaffaa ka bilisatti baatu lammaffaa yoo bilisa baateen boodallee ka saba keetii fi waan biyyattiin qabdu ittiin eeddu jechuudha. Namni yeroo waraanaa darbeera yeroo maaliif darbeera yeroo maalii akkana ta'eera jedhee yaadu addunyaa waan keessa jirtuu quban qabu jechuudha. Kanaaf waraanni yoo waraana hin qabne wanti biraa homaa gatiin qabu. Utuu waraanni keenya jabaatee adda magaalama Dirreedawaa ta'ee Dodola ta'ee Gimbii ta'ee utuu magaalama tokko qabatee alaabaa ofii hidhate akka malee sochoosa. Naannawa biyyattii san callaa sun taane naannawa sanuu jechuun naannoo Horn of Africa. Kanaaf waraanni baay'ee murteessa. Haasaa yoo taate beektaa haasofni guddaa haasaameera. Wanti amma biyya faranjiitti dippiloomaasii ta'ee advokeesii maali jedhaa deemnu kunneen waan irratti dabalattu malee nyaata dhugaa sanii miti. Nyaanni dhugaa sun waraantee biyya kan keedeeffachi. Namni garii amma aadaan akka sirbaa kun afaan kun waan akkasii yoo guddate dimokiraasiin karaa filannootiin bilisummaanis dhufuu hin danda'a warri jedhanii yaadan ijaa jiruuf. Lakki beeki adeemsi ispoortii yoo ilaalte yoo namichi taphatu namichi taphachiisu tokko ta'e hennaa maraati mooyuu hin dandeettu. Namichi si taphachiisuuf ka daanyaa ta'e si taphachiisu amma fakkeenyaaf elektirool boordii biyyaa fudhatte mana murtii yoo fudhatte ka mootummaati. Yoo ati mana murtii karaa seeraatiin deemanetti amma warri amma ikoonoomii biyya guddifnaa qabeenya godhannaa akkana taane yeroo barbaadanii gadhiisaa deemaa osoo hin jiru uummata akka gootee hin dandeettu miileena fi ta'uu biyya sanii qabaatti. Dimokiraasiin ka dhufuu danda'e yoo hunniti lamaan qixa ta'an. Qixa ta'aniiti lakki atillee daanyaa ta'uu hin dandeettu anillee ta'uu hin danda'u nama biraa kaayanna jettee wal giddisiisuu yoo ka dandeettu taate probably dimokiraasii ni hojjeta. Ati waan san argachuuf humna jabaa qabaachuu qabda. Hattaa bee warri dimokiraasiin finnallee jedhani rakkoon isaan irra gahu rakkuma warra waraanaan qixaa jechuudha. Biyya keessatti dimokiraasiin fida'u jette warra iseetuma jaalatu kanneen yoo taate malee dhugama uummata Oromootiin karaa nagaatiin illee qabsaa'aa jette hin hidhamtaa hin ajjeefamtaa hin saamamtaa qe'eerraa buqqaataa faamilii keetiin rakkata. Rakkoon sirra gahu beekamu waraanaatiin qixa jechuudha. Namni wayyaanee jaalata'a isaan gargaaraa diqqoo waan diqqoo isaan irraa fudhadhee yoo jette sun amma empilooyimentii malee qabsoo miti. Empilooyimentii akkuma kun kaampaaniin tokko hojii yeroo sii kennu waan akkasii rakkoon sirra hin gahu. Amma Oromoo dubbadha Oromoo qabsaa'aa yoo jette utuu Oromoo qabsaa jettee ati waan guddaayyuu hin dubbanne wama diqqoo bishaan Oromoo galuu qaba yookaan akkana ta'uu qaba yoo jette waggaa meeqa manidhaa jira namni baay'een. Kanaaf wanti amma dimokiraasii kun isa akka nama Oromootitti tiraafikii uumuuf fakkaatan akka namni Oromoo dafee afutti hin deemne tiraafikii itti uumteet qabsoo isaa akka turtu godhuu irratti waan wanta ta'uu qaba. Dippiloomaasiif dimokiraasii yoo jette waan gaarii garuu loltee biyya kan keedeeffachuu qabda. Yoo loltee biyya kan hin deeffanne yoo kee harka kennachuu qabda. Yoo harka hoo kennatte garbicha sitizinii lammaffaallee yoo taate jiruu amma namni Oromootti jiraatu kana ol jiraattaa beeka. Yoo kee qabsaa'u yoo kee harka kennachuu. Jidduun ka biraa hin jiru jechuudha. Yoo warri jidduu jiroo jiraate warruma waan namni biraa dalagu daldalu jecha akkuma ejentii. Mee saatiin keenyas gara dhumuutti jira. Bara haaraa kana keessatti Oromoon bakka jirurraa waan amma Oromoo Naashinaal Akkaawunti jedhamu guutuuf eda'uuf waannota inni gochuu qaban jedhee yaadu. Warri biraa godhanii yoo nuti goones waan amma hin qabne nuu dabalu jettan arfan tokko nu waamaati hin xumurra sagantaa keenya. Ennaa maraa namni Oromoo tokko nama Oromoo hin taane walii yeroo haasa'u waan badaa walii haasa'uu hin qabu. So waan kan kee waan hamaa gara biraa fiduu hin qabdu. Waan Oromoo dadhabsiisu keessaa tokko san jecha. Lammaffaa namni Oromoo namni garbummaa gara jiru kun martuu rakkinna adda addaa qaba. Rakkinna amalaa jechuudha. Kanaaf amala rakkinna jiru kana irraa akka abshadhineeti namni akka adda baaragee akka adda adda hin banne wal gargaareet namni akka cinaa jabaa keenya argite cinaa laafaa keenya dhiisee cinaa jabaa keenya irratti yoo hojjanne waan Oromoo kana afofsisuu hin dandeenye. Kun ammoo bakka itti jirru beekuun guddisee barbaachisa. Waan garii bakka itti loluu dandeettu jira bakka dippiloomaasii itti hojjettu jira. Kanaaf bakka jirrutti waan hojjechuu dandeenyu laalleeti waan actionable ta'e tiyoorii callaa hin taane waan hojii jijjiirameeti qabsoo Oromoo kana afobbutuu danda'u hojjechuun nurra jira. Kabiraa waan Oromoo kanarratti hayyama eenyullee nama hin barbaachisu. Wanti amma Oromoo keessa argu tokko hayyama eenyullee hin barbaachisu. Namni ilmi Oromoo tokko daltee Oromoo tokko waan Oromoo dalaguuf hayyama eenyullee hin barbaachisu. Namni Oromoo tokko himachuu danda'ullee hin jiru. Kanaaf namni Oromoo waan dalaguu isarra jiru tokko ka'eet dalaguun dirqama isaati. Yeroo dalagan kan ammoo maalfaat dalagamaara jedhaniiti laalanii waan dalagamaarutti eda'u
waan addaa ka dalaguun sirra jiraatu yoo namni biraa dalagaa hin jirre malee waan namni biraa dalagaa dagale uumuun faayidaa takkallee uummata waan hin qabneef jecha waan jiraa waan deemaa waan namni hojjetaaru kan ilaalaniiti qooda waan jiru irratti eda'aniiti takaffaa namicha dalaguufillee salphaa warra dalagaaruufillee gargaarsa ta'a. Kanaaf uummanni Oromoo waliigalatti walirra dhaabatee muka dheeraa tokko ka fagoo waa arguu danda'u viizhinii qabu ka goolii qabu ka galii isaa tokko ta'e godhuu irratti baay'ee hojjechuu qabaasinya. Hayyee dhaggeeffattoota keenya obbo Aliyyii Galatoo daayireektara miidiyaa Madda Walaabuuti hedduu fayyaanuutaa qophii keenya mala jireenyaa har'aas asumaan xumurra. Fayyaa taatee.